Hundumaa dursee hundi keessan baga geessanan isiniin jedha. Ayyaanni kun kan nagaa, kan gammachuu, kan jaalalaa nuuf haa ta'u. Isiniif haa ta'u lammii koo. Kan Oromoon rakkataa bira dhaabbatu, kan itti wal iyyaafatu, kan tokkummaa isaa itti jabeeffatu nuuf haa ta'u. Ayyaana gaarii, ayyaana gaarii. Isiniin jechaa taatee gammachuu fi guutaa gidduutti ta'e daqiiqaa 5 tokkoof akkana waliin hordoftan isin affeereera. Galatoomaa. Isinaa badhaasu. Gammachuun hiriyaa isaa guutaatti bilbile. Akkasis ittiin jedhee. Yaa hiriyaa koo, haati koo baay'ee dhukkubsattee mana yaalaa jirti. Kana biraan qarshii of harkaan qabu. Qarshii muraasanaaf qabadhuu kottu maaloo. Ittiin jedhee. Guutaanis tole tole xiqqoo naa obsi jedhee. Gammachuun daqiiqaa 30 jedhee sa'aatii tokko ol eegee dadhabee ni dal'ane. Yeroo bilbilli guutaa ciraadhumaan cufaadha. Gammachuun deddeebisee bilbilee ni aare. Xumura irrattis maseejii barreessee ergeefi. Nagaa qarshii keen barbaadu. Hiriyyaan gaafa rakkinaa durii sanaaf naan ta'u. Hiriyyaan rakkina keessaa na baasu. Silumayyuu hin jiru. Hiriyyaan na fayyadu hin jiru. Ittiin jedhee barreesseefi. Yeroo muraasa booda guutaan fiigaa mana yaalaa harmeen gammachuu ciisaa jiran dhufe. Gammachuun gaditti ba'ee akkuma hiriyyaasaa guutaa argeen aaree. Maaloo hiriyyaa koo, ansilayyuu hiriyyaan qabu. Eeyyee, yookaan qarshiin kan arganne hin qabu jettu bilbila kee maaliif cufta? Jechuudhaan aaree itti dubbate. Guutaan ija gammachuu keessa ilaalaa iji isaa akka imimmaan guuteen gammachuudhaan yaa hiriyaa koo, ani bilbila koo cufee miti. Akka carraa ta'ee qarshii of harkaa hin qabun ture. Namootan itti dhiyaadhu hundumaa gaggaafannaan nami qarshii naaf kennu tokkollee dadhabe. Carraa kan biraan qabu waan ta'eef bilbila koo gurguree kunoo qarshii sii fidee dhufeera. Ittiin jedhee. Yeroo tokko namoonni nuuf jecha wareegama utuu kaffalaa jiranii, garuu ammoo nuti haala isaan keessa jiran otoo hin beekin, otoo hin hubatin, dubbachuutti, jechootaa fi ariifachuurraa of qusachuu qabna. Eeyyee jarjaruun barbaachisaa miti. Jarjaraan re'een horuu dha'ee dachiitti makaa. Hariitiin bu'aan qabuu garaa kuusuutu makaa isa jedhame sana yaadachuudha. Eeyyee hiriyyaa yeroo qabnu nutti dhiyaatee yeroo dhabnu nurraa fagaanne, yeroo fayyaa nu waliin taphatee yeroo dhukkubsanne nurraa hin baqanne, yeroo nagaa nu waliin jiraatee yeroo rakkinaa dugda kan nutti hin ganne, yeroo jiru nu waliin nyaatee yeroo beelofne nurraa hin fagaanne. Yeroo rakkoo kan nu cina dhaabbatan, kan yeroo wanti hundi nuuf guutame nu waliin jiraatanii yeroo jireenyi gadi bu'ee nurraa hin fagaanne Rabbi nu haa badhaasu. Eeyyee Waaqayyo guddaan nama akkasii isin haa badhaasu lammii koo. Baga geessanii. Eeyyee ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.